Qamna waa hundaa dabboo fi ganfoo aannanii dhadhaa qamna nama gadi nuuf kennu gara laafetti namaa ummu musliimika gara laafetti namaa ummu musliimika. Achumaan itti tasaasadhaa waan feetan maraa bal'ifadhaa taa'aa hin dabbaraminaa waan feetan hundaa nuufi himaa waan feetan hundaa nuufi himaa. Osoo gara cidhaa isinin dabarsinii rasuula keenya irratti salawaata buufannaa yaa akwaanii rasuula keenya irratti salawaata buufannaa yaa sallallahu alaihi wasallam. Hamile Allahu akbar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaa qulqulluu namaa goota wanii caalaa ergamtoota yaa kan nu barsiifte qabsoodhaaf adeemsaa yaa kan nu barsiifte karaa rabbii guddaa yaa kan jechi kan kee dhukkubaaf qoricha yaa kan jechi kan kee dhukkubaaf qoricha yaa abbaa maganfataa yaa shaafi'aa guddicha yaa abbal faaximaa leenca koo gooticha yaa abbal faaximaa leenca koo gooticha yaa kan madda qalbiif nuuf taate qoricha. Yaa kan madda qalbiif nuuf taate qorichaa nageenya rahmanii sirra haa jiraatu amma nageenya rahmanii sirra haa jiraatu amma. Asumaanis hin dabarsaa gara gaa'ila abdiif amiinaa bagaas keessanii barakallaa lakumaa wa baraka aleekumaa waraabulaa jaalala guddifadhaa waliif jiraadhaa wal faarfadhaa jibba balleessaa jaalala guddifadhaa. Allahu akbar. Akkana bar. Hamile jaalala. Yaa uktii xiyya qaalii maal jedhaa turte yeroo singilummaa sanii lubbuu osoo jettuu hirrinni si didee dirra gargarchataa jiraattaa abdii jechaa nyaata hanqachaa waan qopheeffatte maraa lafumatti gattaa. Allahu akbar. Jireenyi singilummaa waan ishiin nama gootuu ni beektaa akkamitti keessaa baate saamuna moo bishaaniin dhiqatte jireenyi singilummaa baay'ee nama galaafattee gadi ciftuu hirribni hin jiru nyaattuu nafatti sin goruu kan yaaddu waa'ee dabilii yaamuuti yaa uktii arra ubbaafatte singilummaa ati. Allahu akbar. Akkana bar. Liftii keessaa qabachuu wayyaa. Abdii fi Aminaa waggaa meeqaa qoonjoo waxxaajoo waliin jechaa turanii amma mirkaneeffatanii wal argannaa jedhanii ka gorsaa bulanii. Rabbiin isin haa dhugoomsu warri walawwu martuu singilummaa keessaa isin baasee dabilitti isin haasiisu. Amiin. Allahumma amiin ya rabbil aalamiin. Allahu akbar. Ay singilummaa meeqa kamiyyoonaa keessan olif barreessee keenya yoomi jedhaa ofii guyyaa. Allahu akbar. Hamile. Ofii guyyaa ni kaatu hin qabatu jaalalleen isaatu lama sadi fakkaatu galgalli kee takkuma dursii takkuma jaaladhu du'uun kee hin hafu waraam ofirraa eeggadhu. Wallahi. Allahu akbar. Yenee mariyene qoonjoo jettanii wal janaajjantanii gaafa guyyaan geesse wal bilooktanii ammuma laalladhu yoosif. Allahu akbar. Nama meeqaan mana hidhaa keessa ol ka'aa cinaacha kun dhukkubaa jira jechuudha. Ammuma laalladhu yoosif taate of bira qabadhu yoo waliif hin taane naaf hin taane jedhii itti himadhu kijiba dhiisii ka halkanii guyyaa takkuma jaaladhu takkuma siif wayya. Allahu akbar. Akkan. Singilummaa jedhanii maqaa moggaasanii ishin maanuu dabbaramtuudha maa irraa hin jijjiirree maqaa kana isinii isin baana. Singilummaa ubbaafatuun ni ulfaataa kophaa jiraatuun ni jabaataa singilummaa akkami keessaa baata laata hin sodaatinii ka'ii fuudhii hin sodaatinii ka'ii heerumii jireenyi jaartinii yoo jijjiiramuu diddee ilmaan siif dabarti riskiin jabduun rabbi harka jirti. Kananuma jee rabbi harkaa qaba riskii wallahi. Meeqa kamtu hamile warri janaa kunillee.
Meeqa kamtu wal shawwadee singilummaa keessatti wal gate tiktookii fi miseenjara keessa walii dhoole isillee lubbuu innillee lubbuu waliin jechaa oola gaafa hamtuu xinnoo arge salphamatti ol biluuka. Allahu Akbar. Ya Rabbi Hamile Allahu Akbar. Wallahi billahi ana waatu na dhibee maqama singilummaa tanaa jalqabaa feenyutu fide. Shamarri singiliidha dhiirri yoo maalidha yoo walitti yaamaman dubbiin fokkattuudha yoo walitti yaamaman dubbiin fokkattuudha. Allahu Akbar. Arras ilaayitaasi barbaannaa barsidaamee mutanii yoo beektan. Allahu Akbar. Yoon fixeena hafee waan singiloota siif himaa eenyu jettee hin jarjarinna dura warri bilaalota kan singilummaan dhukke itti kaastee jireenya guutuu kasaarsuuf yaalte yoo adii gaafatanii ofirraa nama rukutanii jaalatuu mootarii ni qaanfatanii osoo hin jaalatanii akkami keessaa baataa jireenya singilummaa isanii amma maqaa isinii dhayaa jarasanii amma maqaa isinii dhayaa jarasanii jaluma kana jiranii barii singiloonni suni jireenyadhaaf soyidadhaa barii mataa keessa qushgodhaa aadiidhaani mataa keessa qushgodhaa aadiidhaani. Allahu Akbar. Kenam tokko buune malee. Ammas na haftee gaariin namaa barii kan singilummaa fi kaayyoo ofis qabdee galteen gara Itoophiyaatti kan markaza dhufu hunduu ati singiliidha jedhaani. Kan lafaati hedduu kafaltee markazul baaburayyaanitti rakkoo fi makkus baattee quraana ofii kattamtee maashaallah isin sun barufsinaani maashaallah isin sun barufsinaani. Allahu Akbar. Seenaa kee hin gannee of fuuldura laalanii bar ustaaza Abu Musliimi seenaa kee hin gannee of fuuldura laalanii bar ustaaza Abu Musliimi obsee singilummaa fuutee maagalteen gara Itoophiyaatti osoo asumatti obbaafattee gaarii dhaabarii osoo asumatti obbaafattee gaarii dhaabarii. Waa dubbadhuu mee waan na ajaa'ibee na uffolchaa ustaazoleen keenyallee abuu ummu inshaallan kunii maa heddummaata inshaallan badii hin qabu waatu jabaataa yoo imoo gadidhaanii ilaalanii maashaallah irraa inshaallamatu injifata maashaallah irraa inshaallamatu injifata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshaallan badii hin qabu dubbinaaf hubadhaa fuudhuma sodaatee abuu moggaafataa ta'ummuu jettullee heeruma sodaattee laata ka'ii heerumii haajaa rabbi baasa ka'ii heerumii haajaa rabbi baasa. Icci singilummaa jireenyi kee kun miidhamumaa irra caalan namaa dhukkubsatuma singilummaa it is very very great shame it is very very great shame. Allahu Akbar. Dugumaan jireenya. Allahu Akbar. Hamile. Asumaan isin dabarsaa gara ustaazotaa waa'ee keessan hin daganne yaa abbaa koo lammataa maaf abbaa koo lammataa jedhu laata abbaa koo kan tokkoffaa jedhee tayyaamaa rakkoo fi balloo hunda nu waliin qoodachaa gaddaa fi gammachuu nu waliin dhaabbachaa ustaaza keenya ustaaza Abu Musliimii jazaan teessanii addunyaa fi akhiratti waa'ee keessanii muuf yeroo natti fudhataa bari. Abbaa keenya umriin of dheeradhaa wanti an jedhu kuni isinitti xiqqaataa san qofaaree halkanii guyyaa nu waliin cinaachi dhukkubaa kottaa qara'aa jedhanii nu barsiisanii kottaa qara'aa jedhanii nu yaamanii kalaama rabbii bareedaa afaan nu kaayanii. Allahu Akbar. Hamile. Allah Ismaila urdi Islam Ismaila fi the Quran Ismaila with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My role the molders present is my goal inshallah. Meedu gaisin gafa duwar islaamummaa irratti guddattanii gaafa biyyaa baatanii quraana qaraana jettanii yooma afaan keessaniin dubbattanii kan dubbattanillee dalaggaa mana madaamii ni jabaataa yaa rabbi naaf laaffisii jettanii rabbuma kadhattanii yaa rabbi naa laaffisii jettanii rabbuma kadhattanii. Ardhamee waa hedduu
أردمي واحد دبرتني الحمد لله جنة ولا كن قمتشو قدادا بري دنيا فمناباتني ديني أنقلتني يا بري دم سكنا الحمد لله دجاكماني الحمد لله دجاكماني دوما وللوتي يا برقايا يوم بلسلي أفوي سنين جدا يونا برو فيتني ساني جرات سعودي وجدت كشينا من مدامي برتو مركز الباب رياني مكانك يلي أسنيا علمو أبا مسلمي يون بلسي أفوي جرى أني في أمان الله هندون تكيساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.